Anaa wajjin jabaan qabu. Tamaam na wajjin hanjamii kai deemu. Kai bayi. Urjii. Musaab anaa wajjin hanjamii kai. Kalaas Nin sin ba. jaaladhu sin jaaladhu. Nin ba. Garuu Duraan dhageessu maali gurra waan kan takka jiru sin qofaan dhaga'u? waan takka qofaan si gaafachuu barbaada. Maal na gaafatta? Amartii yaalaa tana qofaan irraa fudhu. Amartiidha. Qubeellaa tana qofaan irraa fudhu. Hai hai. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyya dhufeetiin jira deebi'ee jira. Anaa fi Musaabee Xarallee waliin deebi'e. Musaabi salaamtaa gaafadhu daawwattoota dura. Dura salaamtaa gaafattee anaa feete walitti deebina. Bismillah yeroo qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qabdaan kun waraan tana. Amma durallee maamad wajjin dhufee gama urjiidha. Maaliif jennaan gaa jaalatti tun beekee takka ta sodaatu jira takka takka immoo ta murannootu jira. Egaa urjii tana hedduun isii jaaladhe. Maaliif jennaan gaa namni tokko yeroo silaa nama jaalatetti namni waa'ee jaalala sanillee akkaataa jiru silaa nama hubachiise. Nan egaa jaalalti yeroo yeroon qabdu. Maaliif an isii jaaladheetiin jira. Garuu isitti illee baafachuun sodaadhee horiyyee dhiifama. Na kofalchistaa bara. Maaliif jennaan? Wallaahi hedduu takka na kofalchista. Maaliif jennaan Na yeroo anaa fi didde. ati tamaam duraan illee akka obboleeyyinitti atis akka obboleessa kiyyatti si ilaala anis akka obboleettii na ilaalta natti fakkaata. Dhugaa. Osuma jettu akka nama jaalladhu ni beekta. Deebitee ati kami gaafii jaalala na gaafattaa'u. Yaani wallahi hedduutti kana dhibu jirta musaa keenya dhugaa sin jaami ana malee akkuma obboleessa kiyya si ilaala bas. Malee ati garuu bakka sin jaalatti kanatti silaanii fi jaallatan dhiiste natti tola. Yaani dhalaan biraatis ni jirti dhalaa biraas ilaala. Wallahi innis yoo fuudha feetillee laalee naa si fuudha wallahi dhugaa sin jiru jira bara. Dhugaa wallahi urjii teenya maaliif jennaan beeki jaallatta. Urjii teenya naan jettaa sin jaalladhe jettaa bara malee. Dhugaa haa ta'u maaliif jennaan si tana yeroo dheertuu waliin waa hojjechaa ture haa ta'u akkas jedhan haala amalli kee hawwataadha. Atii tun maali jennaan an silaa akka kiyyaatti ormaan taatu atii tun namalee. Maali Akka ati yaaddutti mii? Dhuga akkaan yaaddutti akkasuma. Garuu yeroo inni waa'ee jaalalaa si gaafadhu miira sodaatiin si yaadde jaalalatti yenirraa qeebalti jettumaan eegee bifa lolaatiin Ay, dhuftee jaalalti obsaniituma mi'oo isaan ajaa'iba tan akka taatu namni tokko erga nama jaalatee jiraate akkuma namni nama gaafatu nama gaafatu na fakkaate. Ati akka namni nama gaafatutti nan gaafanne. Maaliif jennaan deemtee maammee hin jette. Maammetti himte. Laa anatti hin dhuftu. Ana dhiyaattee ana waliin naasottu. Silaa natti dubbattee tole natti. Naas teewu. Wallahi saniif miti maal jennaan ani tun ani kun sii tan hedduudhaan siis kabaja siis jaaladha. Fuuluma kee dhufee fuula kee dura dhufeetuma si gaafachuu sodaadheetiin bifa sanii maammetti himadhe. Garuu maamillee niin arge akkami maammi san naan taane xiqqoo si jaalata moo? Maammee jaalattee si ta'uu dide. Ati dhiiras ni jaalattee gaa. Haa ta'u maamma san akkaataa inni waa'ee jaalala kiyyaa sitti ibsu itti ibsadheetiin jire. Garuu innilleen daandii saniin ibsee sitti jaalala waa'ee jaalala kiyyaa sitti hin ibsine. Maali akkami si jaalata moo inni xiqqoo Inni moo. Maammee na jaalata. Anamma isa isa waa'ee isaa mamii keessa galeetiin jira. Maaliif jennaan namni tokko silaa yeroo waa'ee jaalalaa isatti himee akkana ati bakka tiyya ta'e urjii tana mee maal jette laali yeroo hin jiru san bifa san guutee silaa daandii sanii si dhufe xiqqoo nama mufachiisu. Maaliif jennaan akkuma amma dura kabajamtoota fi hordoftoonni fuula isaan kaameeraa duratti argan kanatti dubbii irra diddiba godhee Eenyutu dubbii irra diddiba godhe? Maamiltitu irra diddiba godhe maaliif jennaan jaalatti tun qoosaa miti. Yeroon si jaaladhetti ati yoo jaalatti hin qabaanne bifaan itti sii tana irraanfatullee namni namaa yaadu numa danda'ama. Garuu yeroo nan jaalalateetiin garba jaalalaa keessa bu'ee taa'u keessatti Mahammad xiqishoo haala san qabbaneessuun san naaf hin taane. Garuu wanni hin beeke isuma akkana si godha. Horiilee dhiifama gaa ammaan tanaan hedduu si jaalata yaatii kana qabalanaa siin jedhe. Jaalala narraa qeebali. Hayi haasoo qabda musaabi. Ani akka obboleessa osoo si ilaalu osoo akka obboleessa si jaaladhu deebi'ee amma akkamitti jaalala anaaf itti wal jaalachuun taane maal taate? Ati si yaadi kaa. Anis akkan nama jaalladhu ni beekta. Naman jaalladhu akkan qabus ni beekta. Deebitee hogganiif sin jaalladha jettu bara hedduutu kanatti ulfaatee bara yaani isan jaaladhu waliin anaa fi isa jidduu maaltu jira waadaa jira si jee si himin jira sa kalaas waada hin diigu. Si himu jira mi narraa fudhadhu si taati fudhattee si ta'uu baatti Allaaf taalee karaan banaadha ulaa bantee deemuu dandeessa. Kalaas an waan isin jiru hin qabu. Dhugaa jirtu siif himeetiin jira. Yoo nifi dhugaa hin feene namni ammaan tanaa irra guddaan namaa namni dhugaa hin fadhu. Dhiirti keessattuu dhiirti Mee us siif hima dhagayaa na mala dhiiraatillee ni beeka. Dhiira sanillee sobulleen ture. Dhiirti maaltu taaf nama sobuu taaf dhugaa nama itti himuu hin feetu dhiirti. Maaliif jennaan sin jaalladha habiibii kiyya minaamin jee akkana si kijibu san feeteti. Ammoo dhugaa si himuun kiyya kun maaliif si si hin fudhachisneeti. Dhugaa si himu jira mii narraa fudhadhu. Dhugaa yoo jibbite immoo akka nama takkatti akka si sobu feeta. Yaani dhiirti soba feeti. Dhiirti dhugaa hin feetu dhugaa hin taatu nin argeen. Kan ammas waan arge siin jiru jira. Wallahi san himte guyyee. Sitti hin kijibu jeetin dhugaa sitti himu jira. Goota gaabbuuf teesse wallahi. Anatu gaabba. Yoo. Maaliif hin gaabba nama jaalladhu hin qaba. Maaliif jennaan nama jaalatu sanillee yoo qabaatte fakkeenyaaf an garuu nama ati jaalatu sanillee haa beeku malee Dilas Sagalee waan kee maal hin kaasin san jedhu. Dilas waan na caalaa nama sanatti ijaalatte jee murteessu hin qabu. Garuu haa ta'u malee jaalatti tun ittiin boonus hin taatu. Haa ta'u garuu har'a fuula kaameeraa duratti waa'ee jaalalaa si gaafadhee jaalallatee sirraa qabamuu guyyaafin edda rafeen bulle. Rifeensa mataa kana akka ifidheetiin bulle. Ifidheetiin bulee. Rifeensa kun tokko Anna tokkotti kaawwan kofalchiisa. irraa Wallaahi billahi bara maraa tana fakkaata. Haa ta'u garuu wallaahi billahi an nama akkanas godhe sumaan beeka. Maamadiitu kana ati yaalatii hin qeeballe godhaatu jira. Maamamo. Garuu maama Qoy waan maamatti maamatti naan baraa dalaga moo maamatti naan dalaga. Maaliif jennaan Maamad niin beeka. Garuu haa ta'u inni san Maammad jettee sanuu maqaa isaatiin gaggabsite jechuudha. Maammee jee haa. Maame maame namoonni beeka kabajamtootaa fi hordoftoonni kan hundi ni beeka. Garuu danqaa nu jidduu ta'uun isaa san hedduu na rakkifte. Liis rakkisti. Danqaa nu jidduu ta'e maaliif jennaan namni tokko atiitun sira yeroo hunda isaa waliin wal qunnamtii qabdan. Haa ta'u maal qaba yoo waa jaalalaa hanga san sitti naa ibsi horii. Sitti naa ibse. Egaa maal Bar qaba? natti himee jira. Ayyee. Natti himee bar natti hin himne siin hin jenne. Mm. Natti himuun isaa an boo hin jeen yaanii inni afaan hin qabu mo'atii afaan kiyyaa maali isatti kan himtuuf ati maaliif dhuftee naan hin jettu urjis jaaladheetiin jira. Akkan akkanatti siraa qabame jettee yoo fi dhuftee naaf himte bareeda ture. Isatti himtee natti himu sun kan garuu na aarse. Saniif himan ammas dhagee deebii si himeetiin jira ammas akka nama jaallu ni beektaa osoo nama hin jaalallee nama hin jaalladhullee qabaachuu baadde ee dhugaadha. Tamaam. Garuu daawwattoonni waan naan jaa qabu koomantii alaa. Dhalaan teenyituun maaliif hogganan jaalala gaafti lolti? Hay loluu miti. Dhugaa jirtu himuu fi hin feetu dhiirti isinillee akkasuma namni tokko tokko dhugaa jirtu himuu fi namaaf hin fadhu. Akka itti kijibu feetan moo akka inni sosobee jaalala sobaatiin isa kana maraachuu feetanii? Maaliif ayyee maaliif jettan akkana? Laa hin barbaachisu. Dhugaa jirtu ni jira obboleessa kiyya inni akka obboleessa kiyyatti ilaala. Yoo obboleessa kiyya irraan dhalaan takka sin jaallattee itti kijibdee isa kana sobde natti hin tolu. Maaliif jennaan yoo inni fin ija jaalalaatiin isa ilaale ija obboleessaatiin isa ilaala. Saniifuu waan sobuuf hin qabu sobullee hin jaalanne hin feenellee sillee hin sobu. Arras taanaan borus taanaan an dhugaan jirtu tanuma si hime kanas. Ni fudhattaa fudhattee fudhatuu baannaan baru ulaan banaadha kee deemin jee. Kalaas kun waan dirqama dirqamas hin taatu jaalatti. Dirqamas hin qabsu jaalachuufis. Si jibbuufis yoo inni si jaaladhu ta'ellee tamaam si jibbuuf. Namni takka osoo abbaan fedhe waan fedhe jee si jibbu yoo inni dhugaa si jaaladhe. Yoo inni ammoo tamaam sobaan si jaaladhe duraan sobaan si hojii deemaa jiraadhe yoo namni waa naa himillee si jalaa garagara ta'a. Ammoo an ammaan tana duraanis waliin jaalannu akka obboleeyyanitti atis ija obboleettiitiin na laalta anis ija obboleessaatiin si laala akkasii waliin ture na fakkaata. Akka na fakkaatutti yoo ati akkasitti yaalan akkasitti yaadu ture. Tamaam. Ati ammoo har'aan tanas deebitee osoo nii fi akka obboleeyyanii wallaallu wajjin mana keessa wajjin teenyu oga teenyus akka obboleeyyanii wajjin taphannee wajjin kofallee bu'aarree deemnu osoo akkasi beektu deebitee sin jaaladha oga jettu garuu ani hedduutti kanatti ulfaataa ta'e an obboleessuma kiyya na fakkaata dhugaa sin jedhudha musaa beekee. Akka obboleessaa tokko si ilaala waan ta'eef. Horiyyee dhuguma naajiiti yaada tana naa qeeballe maaliif jennaan nama kanas godhullee ni beeka. Maamadu Namni takka na godhutti hin jiru. Wallaahi maamdi kanas godhu jira. Garuu Anuma. maamad waan hin godhu anaatu beeka. Maal godhu? Haa ta'u garuu wallaahi billaahi booda gaabbuuf seessa horiyyee garaan jabaate. Maaliin gaabbayaa gora bijee musaa beekee akka obboleessa si ilaalaa bara. Wallaahi horiyyee akka feete yoo ittillee homaa takka garuu beeki. Hanga feetillee waan jette wallaahi billaahi irra fuula kaameeraa kana duratti jaalatan irraa qeebaluu diduun kee hedduu na gaddisiifte. Garuu Si gaddisiisuu miti musaa garuu dhage. garuu Si wanumaan beeka. gaddisiisuu miti dhage. Garuu numaan Ati beeka. ammaan tana namaatu nu jidduu deemu jira. Namaatu akka anaa fi ati wal naa fi ati wal jaaltu kan akka anaa fi ati wal dhisnu anaa fi ati dur baasu namaa nu jidduu deemu jiraachuu jirta. Namni takka kan nu jidduu deemu jiru illee hin jiru. Ana immoo dhugaa jirtu sitti himu jira. Kan isin sobnetti. Tamaam. Laa kana natti deddeebiin kaa. Dhiisi kaa kalaas. Ta biraa dhalaan biraan jirtu. Hojii si mararu dhalaa biraa kamitti godha dhalaa biraa bara hedduutu jira wayin jaaladheeti dirqama karaa kee dhufee waa jaalaa si gaafachuun kee bar jaaladheeti miti maaliif jennaan ani kun yeroon si jaaladhe har'aan tana yeroo ammaa tana keessatti nama na fayyadu tokko na fayyadu tokko jeetiin si jaaladhe sirraa jaalala argachuun qabu. Garuu an duraanin beekadhu akka obboleessa si ilaalaa irraan tana waan hin jeesin jaalala ijoollee hin qabu jedhe. Amma mee yoon akkam goone yoo yaadare akkam goona. Hojii fi goonu jiru wallahi yeroo dheertuu ni beekta naa lolaa turte yeroo waa'ee jaalalaa si gaafadhe na fiigaatee turte. Laa si fiiguu miti bar na aarsta. Situ sumaatu na aarsa. Dhugaa. Namni jechuun akka itti nama gaafatutti na gaafachuutti sin jirtu deebitee lubbuu inumaa si hudhinaan itti hutti taali. Wallahi guyyaan itti dhuftee piraankii na gootes namni nama jaalatu akka nama rifachiisu na rifachiiste guyyaa sinillee. Wallahi hedduutu keessa rifadhe. Silaaniif akka lafaa keessa waan bira jiraatanii kan mata gasi dhiisutti. Tapha na rifachiiste. Hayyee yoo na jaalatte dhugaa yoo jaalattee qabaatte yoo dhugaan na jaalattee jiraatte maaliif akkas na goote guyyaa sana? Si gaafadha kun gaafidha. Naa deebisuu dandeessaa? Dhuguma isii tana amma miira nama keessa jiru kana si deebisuu hin danda'u. Maaliif jennaan gaafa san keessatti haas akkaataa itti jaalala sitti ibsadhu wallaalaa fi dadhabbii irraa Hay hay wallaalli yoon fi garuu bifa saniin dhufe. sodaan Ooyi namni nama jaalatu barate ammaan tana bara silaanii fi sin jaalattee akka feetaa oolteewu sin amanu. Maaliif sin amanne? Jejjii na gaafadhu gaafidha kun. Tamaam si deebisanillee maaliif sin amanne? Ati jechuu silaanii fi dhugumaan na jaalattee dhuftee anaa raftu baxxaanaa nan uffadhee rafu jiru uffattee na jala hin seentu. Dhiira gizeef si jaalattu, dhiira gizeef sitti haajamtu, dhiira ligizeedhaaf amma ishee yaanii dhiira ligizeef sitti fayyadamuuf deemtu. Tamaam malee dhiirti dhugaan si jaalattu ayaaf si eeggattu si wajjin hattaa garteemi du'ummaa adda nu baasaa teettu akka keetii sanii miti. Dhuftee akkas nama hin gootu. Silaanii fi kan dhugaan nanaaf jettu duraallee wal jaalachaa osoo jiraannee osoo nama dhugaan si jaalattu illee ta'e kan si jibbu sin jibba. Maali jennaan akka waan nama jibbisaatu hojjetteeti. Akka na si jibbu na goote. Hattaa duubas inuu duraan wal hin jaalanne arraan tana jaalassi hayyameetiin si jaaladha. Nama akkas na godhe nama irriba naa rafu jirtu irriba na na baalesse. Akkamitti hayyama naa jaallatante? Urji itti yaadi waa'ee tanaa. Maaliif jennaan? Itti yaadi itti yaaduun feetu. Wallahi itti Dhugaa yaadi. jirtu wal dura jirraa anaa feetin wal bira jirraa sitti dubbachuudha. Ni fudhatta fudhachuu baannaan deemuu dandeessa jee taraa meeqa irra deebisitti himu jira deemuu dandeessa kalaas maali wal Ana cinqii randa- miti ana barra ra- waan wal cinqinuuf hin qabdu. Ana randana mana maammetti illee amma amma durallee kaneessi dhufee bifa akkasiitti na maammee si gaafanne maaliif jennaan waa'ee jaalalaa sitti ibsachuu dadhabuu guyyaa irraa miti. Arraan tana wanni inni fuula kaameeraa duratti mana keetti dhufee asitti waa'ee jaalalatii si gaafadheef jaalaltiin ni jirti booda namni tokko itti gaabbu. Jaalaltii jibbitus yoo Gaabbu dhugaa maaltu san baaf dubbanne deebisa ni arraan gaabbitaa tana jechu jirta ni barra jira. deebitee jechu jirta. Dhagaye yeroo namni tokko jaalalaan qabamee nama dhufetti jaalala namarraa tasgabbeessuun dirqama ta'a. Haa ta'u garuu urji garaan jabaatin. Saati maal taate garaan jabaatinii miti bara. Maali ati ijjittu sitti dubbachuu jiraame? Naman jaaladhu hin qabaa siin jee narra dhaabbachuu dandeessaa bara. Atis cinqitee nallee cinqu jirta. Nas hin cinqin ifillee hin cinqin. Kun amma bar ati jechuu karaan ati deemu jirtu kun karaa hin taane. Kalaas sitti himu jirame. Musaab waan isin dhageessami ila kai bai. Deem kai. Anaa wajjin jabaan qabu. Tamam na wajjin jabii kai deem. Kai bai. Musaab anaa wajjin jabii kai. Kalaas sin jaaladhu sin jaaladhu. Niin bara garuu Duraan dhageessu maali gurra kan waan si dhaga'u? waan takka qofaas gaafachuu badde. Maal na gaafatta? Amartii alaa tana qofa narraa fudhu. Amartiidha. Qubeellaa tana qofa narraa fudhu. Hai hai. Amartii maaliin godha? Amartii maaliin godha? Waan xiqqoo waan godhu qabu amartiin haadhuti kai akkasuma bai. Ila kai gaa. Garaan Na jabaate. wajjin nan jabiin. Booda gaabbuuf teessee.